Ini jalu si bang kepala. Ifam sinin barreerree ganaa kaffaltan galatoomaa. Dhugaa kan ormaa guddaa goota ni jaateef guddaa galatoomaa. Maaliif? Yeroo sinanti fattani otoo sinanti fachuu wattani ani sila dhuufuu nani dhuufee suni sagaleen isa sila qaase dhagaami. Tokko lama sadii. Akkam jirtu obbo Sanyii? Obbo Sanyii dhiifama qarshii 2,000 akka naa liqeessisan hin barbaade. Dhiifan deebisa qarshii 2,000 qofa. Lammii dhiifama kaan hin qabu kaa. Osoo qabaatanii natti hin kennitan. Gaafa du'e jechaadha akka awwaala kiyyarra hin dhaabbane. Hin taatani. Maal jechuu keetii waan dhaabbadhee hoo? Hin dhaabbattani. Hin dhaabbattan. Hin dhaabbata. Ole gaafuma sana laalla gaafuma sana laalla. No. Hello lammii. Oo Sanyii. Mucaa waggaa jahan duraa yeroo barannu sana jalatti narraa fudhatee fiigitan yaadatta miti. Yaadadheen. Eessa jira amma dhiirumaa keenya walitti argisiin. Inni Dubaay deeme bar Dubaay deeme. Achumatti waragal. Namni jira. Jiraalee sirriitti jira malee. Maal waddati? Gallakkisuu mani. Ati jalla qabeessa dhugaa. Akkam multe? Naguma. Naga. Afuuri kemaan dhugaatii kana dhugisiin jennaan na deemti. Kanaan booda dhugu Sanyii koo maalo. Qarshii ani maxantiitti baasaree yaadadhu na gugguba. Osoon deebi'ee argadhan jedha qarshii sana. Sirriidha galuu lammeetoo qarshii kana argattee maal ittiin gooti? Silaa deebi'een ittiin dhugaari. Dhugaatii kana inni sutaana guyyaa tokko feentii nyaata. Feentii nyaata? Na nyaatamaa inni nyaaticha akkami nama quubsaaye? God have mercy upon us. Gaashe maaloo dhaabbana. Daabboo. Maaloo gaashe maaloo. Maal otoo ati koo kana argite daabboon mati boo dabbaatee fittiif. Maaloo gaashe. You know? Tole. Abang maal gooti seentiin nama salphaatti fakkaadhe. Shaggee akkam jirta? Nagaati. Baay'ee bareedda ammoo. Beetteere galatoon. Walaa barrugaa. Warri koo lalisee naan jedhani. Anaan immoo hariyaa qaqqabaa dhiitanaan jedhani. Bilbila kee yoo naa kennite rakkina qaba walii bilbila. Rakkina hin qabu qabadhu ka. Tole. Gadeen bilbila koo yaatte gadeen. Bilbila akkamiiti? Maalo bilbila jaan jedhama maalo bilbila jaan. Jaan maalidha ko? Torkiisa jettamoo anni torkiisa jettamoo baatirii isaa guyyaa mee kanaa torkiisa guyyaa. Dhiisi ka maaloo dhiisi hinbinna dhiisi. Qottisa keessa taa'ee isaanii wayyoo jaan. Kai hinbinna. Arrammaa barsiisaatiin sappirees gochuun qaba. Tole Sanyii mee akkamitti qulqullina mana barumsaa keenya akka eegnu natti himi. Barsiisaa mana barumsaa irraa fuudhaan ni dhaqa. Sanyii maal taate? Lakkee moo hin taane barsiisaa. Barataa koo cimaarraa jechoota akkanaa dhagee waan hin beekneef. Tole amma gaafii biraan si gaafadha. Faallaa jechoota naa himta. Tole faallaa dubartii. Dhiira. Faallaa qorraa. Ho'a. Waaqa. Lafa. Bravo baay'ee dandeessa. Bravo baay'ee dadhabda. Fixeera. Jalqabeera. Dhaabi Sanyii. Jalqabi Sanyii. Kottu ba'e. Kottuun seeni. Dhiifama barsiisaa irra kanan sin faana taphadheef oolmaa sin naa gootanii sappirees sin golchuufanii nu faana rakkattanii nu barsiistanii nu kuntuuttanii akka nu ciccibnee aayyuu garaagaraa taanee dooktorii niisatii yaaroo akka taanuufi nu barsiistaniitu arrammoo animmoo kennaa guddaa sin qopheesseen jira kennaa kan akka jaalala irraa fudhachuu hin barbaadu. Guddadhu aayyuu ta'ii kana caala guddadhu. Ramuዬ እንዴት ነው ኪሴ አያምርም? ኪሴ ሱሪው እንጂ ኪሱ ምን ያደርግልሃል? እንዴ የወንድ ልጅ ውበት ኪስ ነው ሲባል አልሰማሽም? እት ሄሎ ቶኪቻኮ ኦኮ በሸነንሲሳኮ አረገልቲኮ ኦኮ ሞቲ ለጴኮቲ ኦኮ ማልሲን ጀዱ jechootatu na hanqata hunda danda'aako. Oko. Maaloo kaardiinaaf guutime. Hello abba.
አቤት የኔ ልጅ እንዴት አደሩ? እግዚአብሔር ይመስገን የኔ ልጅ። ዛሬ በጣም እንድጸልዩልኝ ነው የምፈልገው። ሰይጣን በጣም እየተፈታተነኝ ነው። ስራ ቦታዬ በጣም እየተፈታተነኝ ነው። ምንም ገበያ የለኝም። አንድ ዕቃ ሳልሸጥ ነው ወደ ቤት የምገባው። በቃ እንድጸልዩልኝ ነው የምፈልገው አባ። አትጨነቅ፣ እጸልይልሃለሁ። ለመሆኑ ስራህ ምንድነው? የሬሳ ሳጥን ነው የምሸጠው።